Dubaayitti irra fuudhe maratuyyuu dhufteetiin anaan waa jetti. Karaa Su'uudii kana ta jaarsa 70 deebiftee jaarsi Su'uudii ta biraa irra fuudhetuyyuu anaan TikTokii irra taa'ee waa jedha. Ka dubartiin mullaacii inni rifeensa mataatiin haadatu bibbitiidhaan qulqulleeffatu dodiraantii bitachuu hin dandeenye maqaan dhiiraa mana keessa taa'ee TikTokii irra taa'ee beeraan qixa na arrabsa. Yoo kunoo jala gad seenee ilaalu istiikirii fakkaata. Akkana jira kunoo. Akka sa'a gammoojjii keessatti darbanii sibiloo ka'an. Akka sa'a gammoojjii keessatti darbanii shintibeetii yoo seene sa'a 3 malee hin baane jechuudha. Deemii dalagadhu. Deemi dalagadhu, deemi hojjetadhu. Haadha taatee kadhattu mee oollee kana irra taa'e. Oollee kana irra taa'e. Namnummaan ababaan irra hin buune. Eh? Namnummaan ababaan irra hin buune jechuudha namicha hoolaa kana argaa. Namnummaan ollaanii kanarra taa'ee ababaan irra hin buune hin jirti. Namnummaan ababaan irra hin buune hin jirti. Hin jirtu bar. Kadhattu kadhattu jedha kun. Ofii asiin geemii beellamaa qabata haadha faateetiin kadhattu jedha. Ofii asiin erga namichattii tana argaa. Argaa namichattii tana. Asiin geemii beellamaa taphata qabatee harkaa qaba. Asiin ammoo haadha faateetiin kadhattu jedha. Asiin bar geemii beellamaa qabatee qaba bar. Asiin ammoo haadha faateetiin kadhattu. Hai, si ajaa'iba bar, si ajaa'iba bar. Migarmi nagar no. Ani yooma kadhadhee iyyuu uf danda'ee jiraataa jira bar. Ufuma danda'ee bar kadhamatan ayyuu bar. Kadhamatan ayyuu kan itti milkaa'u kadhataa bar. Kan itti milkaa'utu kadhataa bar. Ati ol baatee sanuu kadhama sanirraa iyyuu milkaa'uu dadhabdeetiin lafatti haftee teettee na arrabsita. Ammoo an TikTokii kana keessa gizee dhufu wanni isin beekuu qabdan. Warri waan arrabsitan. Wanni isin beekuu qabdan guddaan jechuudha. Warabbul kaaba anama TikTokii kanarraa baanaan hirriba kiyya rafe. Yoo gadi ba'uun jiraate gadi ba'e. Silaayyuu biyya kana eessa. Gadi baanaan miila takka fuunaan sareedhaaf titiisa malee waan biraan argitu. Eessaan gabbaan agarri gabbaanuun hin jiru. Wallaahi agarri gabbaanuun hin jiru. Anamma jaaladhee sa'aa 24 asirraa chachachachachacha hin jiru bar. Asiin gabbaanaan tiisisa hantuuta saree. Eessa dhaqa? Eessa dhaqa garri dhaqu gara garam? Garam dhaqa? Garri dhaqan hin jiru bar. Kanaaf jedheetiin akkanatti deemuu hin danda'u safara keessa asirra taa'aa jechuudha. Asirra taa'a. Sanirraayyuu kunoo waa'ee kiyya jechuun waa'ee kiyya akka waan nama mootummaa irraa haasayaa ruutiin irraa rakkattan. Akka waan nama mootummaa irraa dubbataa wayi. Ani waa dubbannaan baay'ee gaafa waa dubbadhe beektanii akka jaarsaa jaartii addaan baasu. Gaafa asirraa waa haasa'e taa'ee hin haasa'u malee gaafa waa haasa'e jaarsaaf jaartii adda diisisa. Jaarsaaf jaartii walii ka warra wal keessaa qabu wal keessaa fudhata. Waa'een kaayiroo waliin ilaannu ilaallatudha. Saree mataarra nu horsiisee deemee ka'e. Si galee? Kanaaf maal godha? Haadha faatee afaan hin cadhis. Haadha faatee afaan hin cadhis. Haadha faatee obsi argitee? Haadha faatee obsi. Obsi. Obsi haadha faatee. Eessaan giiftiin gaariin illee gizee dhuftu eessaan fudhanna? Abboo narraa dhaabadha. Narraa dhaabadha Mubaarakii fi Guttamaan. Ha? Thank you qaalii kiyya galatoomi ati. Gaachana koo. Rakkadhaa jechuudha. Abboo gattaa narraa fiiltariin narraa ka'aa jira. Indoo fiiltariin maanu samoona kana homaan jedhu akkam. Laalame biduun fiiltarii fuula haadha faatee laala. Bar bareeda jira bar. Asiin dura rabbi na kaasee. Rabbi na kaasee wannoo suura samoona tokko olii gadi hin deeman tokko. Yeroo biyya kana dhufe san. Amma gizee namni assalaamu alaikum karaa gubbannaan jedhu bofa caala sodaadha. Gizee namni natti as deemu bofa caala sodaadha. Maaliif jennaan nama bofa argetu maagaa dammaqa jette akka wanti jette akka dhugaa jette adda maaliif jetti jedhaan. Adaa isin dhugaa jette. Nama. bararraasa orga san ilmuma namaa kana na bararraasa. Achi na laalchisee ilmuma namaa kana na sodaachisa. Maal godha? Rabbi na kaase jechuudha. Hoolaa wayii qalee sadaqaa wayii na waame Mubaarak affeerra jedhe. Isa haa affeelu sheexanni hin jedhu ani namicha kan. Na waame. Gizee asii ka'ee dhaqee ifaa dhaamsa immoo maali, eenyuun na gubbaa dhaabata? Abbaa na gubbaa dhaabatu hin beeku. Namatu dhaabata, namatu baay'ee dhaadhaa dhaabatan, akkanatti dhaabatan. San kaamera hunduu sa'aatii san mootummaan Rabbi ergee fi Kaayiroo keessa gabbu'ee ana hunduu kaameraa narra qaba sa'aatii san. Namni kaameraa kana narratti hin qabne hin jiru. Karaa deemutti illee kaameraa narra qaban laal. Karaa an deemutti illee karaa kaameraa narratti, hudduu xiyya irratti, fuula kiyya irratti kaameraa kana jechuudha. Adaanin ta'a akkanatti. Ana akkana lafa taa'u kana viidiyoo taa'ee fageenya irraa waraabu kana dukkana keessatti na waraaban. Screenshotii kaasanii fidanii, viidiyoo san irraa screenshotii kaasanii fidanii amma maal godhan? Wallaahi warabbil Ka'baa, haati faatee akkanaati. TikTokii kana irra teette takka faatii dheengadda kaabaan Rabbii naanaa kufu. Maal godhuu kaabaan Rabbii siin kufa? Ati maal godhuu kaabaa Rabbii hidhatta? Najifni akkasii maal godhuu kaabaa Rabbii hidhatta? Haati faatee gurraattiidha. Indee gurraachuma kiyyattiin gammada gaa isan. Osoo gurraattii ta'e ittiin gammada. Wayi ofirraa bocuu danda'a, osoo gurraattii ta'e ittiin gammadaan. Ani kaayyoo kiyyaaf, karoora kiyyaaf, jireenya kiyya beennaan gurraattii ta'uu kan koo am happy. Waan godhu beennaan jechuudha. Shiishaa isin harkiftan irraa bilisa taanaan, caatii isin qamaatan irraa bilisa taanaan, sigaaraa isin harkiftan irraa bilisa taanaan, isinii waliin qachaa keessa deemee waa hamachuu irraa bilisa taanaan, isinii galee bilisa taanaan jechuudha. Bakka ooluu bakka bulu beennaan akka keessan sakkaaraamii jechuudha. Daqiiqaa takka shiishaa daqiiqaa takkaatiif jedhee hudduu tiyyan gurguradhu taanaan am happy. An gammachuu guddaa ittiin qabaa jechuudha. Gurraachummaa kiyya gammachuu itti qabaan. De gurraachummaa kiyya gammachuu itti qabaan. Eenyu namni na hilee jechuudha? Osoo bas osoo bar suura kiyya tokko qoosumaaf nama biratti, qoosumaaf suura walii ergan jira miti, nama biraa osoo qabadde eenyu namni na hileetiin eebii tiyya ol na sattare hin jiru. Na sattaru hin jiru, wala dubartii wala dhiira jechuudha. Alhamdulillah, ani nama bofa caalii ilma namaa ofirraa eegan, bofa caala ilma namaa ofirraa eegan, bofa caala jechuudha. Bofa lafa deemu kana caala ilma namaa ofirraa eegan. Summii kanneen jechuudha, summii. Gidee taa'aniitiini jedhe kun taa'anii. Ayyaan ta'e takka faatee asirra teessee taa'anii koodireeti immoo deodorantiin mana irraa diige takka, deodorantiin asirra kan mana nama irraa diigu sun Itoophiyaatti deodorantiidha. Deodorantiidha isa. Deodorantiin mana irraa diige waan bolokkeetti galfattuun dhabde na fakkaata, mallaqa narraa liqeeffattee. Habiibti, maal godhaan? Eessa eessaa eessatti liqeeffate? An warabbal kaba bishaan kana. Bar namni hin dhabne hin jiru, bar namni mallaqa hin dhabne, namni osoo harkaa qabduu gaafa rakkattutu jira. Osoma harkaa qabduu gaafa rakkattutu jira. Osoma harkaa dhabduu gaafa fixattutu jira. Amma namoonni tokko tokko irra caalaan maaliif waan saniif haati faate deebii hin deebifnee warra jettantu jira. Ani sadarkaa isin argitan kanatti, sadarkaa hiyyummaa tiyya tanatti, sadarkaa singilummaa tiyya tanatti bakka nama daalu malee hin dhaabadhu ani. Nama nama daalu walii deebi deebisa. Nama xanaa nama jedhu waliin. Ani amma sadarkaa hooggantoota mootummaa waliin haasaya waliin jirra. Hooggantoota mootummaa, abbootii gadaa, haadholii siinqee. Sadarkaa sanii waliin jira malee ani amma. Sadarkaa dabbaal buqqee gaaraa waliin haasa'u bira hin jiru. Yani sadarkaa dabbaal buqqee gaaraatii deebii deebisuufi. Sadarkaa jechuudha deodorantii manarraa diidde sanii waliin deebii deebisuu waliin hin jiru. An sadarkaa Abiyyi waliin haasa'u, sadarkaa yoo argadhe lamma sila Lamma Magarsaa jira, Lamma Magarsaa waliin haasa'u, sadarkaa hoo bakka hin jiraa miti. Waan akkas ol kunne bar rakkoodha bar, wallaahi. Ol kunne bar sini galee ol kute bar, saniif jechaan deebii deebisuu dida as keessatti. Abbaan barbaade oo jedhee uu jedhee deebii deebisuu wanni sodaadhuuf maal inni sadar Su'uudiidhaa fi Su'uudii keessatti ammoo tap tapii copy linkiidhaan ta'anii na bira jiran. Sini galee Kaayiroo keessaa immoo gammachuudhaan shaara Nuuraddiin tun hin mul'attu sin jedhaa gaa arba'iiniititti. Kanatu na rakkisee jedha bar sadarkaa kiyyatu guddate akkamitti haati faatee deebii deebisuu didde jettanii na komattan. An amma namni jechuudha namni sadarkaa guddaan na eegu gana arat kiiloo keessaa haasayaaf namni na eegu gaddeebee gizee ollaanii tiktok kanarraa haasa'u maal jettanii shime an amma akka nugusaatiin mana kiyyan na dhufanii manuma kiyyatti deebii ka deebisuufillee deebii deebisee warroonni gaafii narraa qabdan mana kiyya dhuftanii mana kiyyatti yoo gaafii na gaafatan mana kiyyatti deebii isinii deebisa sirritti. Respect isin godhee deebii bareedduu mana kiyyatti isinii deebisa. Haala balazzaa haati faatee mana keenya dhuftee deebii nu deebisti warri yoo jettan harma haatitti deebitee hoota. Share itti godhaa fidaadha bartaa'e. Who are you?